qubeen afaan Oromoo jara kana tokko tokkoon haa ilaallu. A, A, Ba, Ba, Ca, Ca, Da, Da, E, E, Fa, Fa, Ga, Ga, Ha, Ha, I, I, Ja, Ja, Ka, Ka, La, La, Ma, Ma, Na, Na, O, O, Pa, Pa, Ka, Ka, Ra, Ra, Sa, Sa, Ta, Ta, U, U, Va, Va, Wa, Wa, Ta, Ta, Ya, Ya, Za, Za. Namoonni karaa onlaayiniitiin nu biratti barachuu barbaadan barnoota afaan Oromoof Ingiliffaa ni kennina. Lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo, waatsaappii fi teelegiraamiitiin nuuf bilbilaa.